Kan kolle akkan godhunatu beekaa yeroo isin jettu san haatuudhaan kan ka'e uffadhe an. Amma nama niin ture. Nama kameeraa cufadheen biraa qoyyaa. Mana 1.9 qaba jennaan bakka mana. Yoo isin anbar jette, an intala Arsiitii jette, kabajaan qabaa jette, maal jette yeroo isin jettu an gaggabee kunoo asliin achi hin faarfamaa inni kunoo gammachuudhaan algaarra ol ba'eetti bitaatti mirgattedha. Anisii saaloon irraa gubaa irraa mukayifa jalaa gad dhufee dhukkuffadhe. Kofiitu jira. Kameeraa cufadheen ba'aa akkuma isin gootan godhaa jiru. Baay'ee rifatte. Rifadhee bakka halkan illee egaa ati raftee booda namichi wayii dhufee isiin Arsiidha, isiin kun Jimmaa, wama jedhee wama dubbataa ture. Maakiiniif Abdusseen miira keessa galanii asii olitti bahanii bakka an dubbiin dhugaa taatee gaggabee asii si raftee gammachuudhaan. Maal si gargaartaree hojii ma si gargaarti jette. Ammayyuu yaadattee boo'aa jirti. Ammayyuu yaadattee tiriin gaggabaa jirtaa seera. Obsi obsi haadha koo. Jaarsaaf jaartiin araaramanii obsi obsi. Araaramanii bara araaramanii. Jaarsaan walitti araaramanii bara. Wayyoo guyyaa sun yaadannoo maqaan natti ka'e argitanii badde bakka sanaan booda TikTok irraa kalaas suuraa kan koo hunda delete godheetuma akkaawuntii kana ofirraa delete gochuu kan rifaatu irraan yaa rabbal aalamiin ijoolleen abshir jedhaa abshir jedhaa kunoo miliyoona maaliin qaba jedhaa arti haaniin tokkollee block godhe of jedhaa. Uummata eegaa jira bar. Osoo amma manguddoo sitti dhuftee mucayyoo turtuurra jaarsa keetti wajji haa heerumtu isin lamaanuu isin gaa shari'aa dhagaa furiitti isin hin jire deebiin kee maali? Isin yoo akka shari'aatti dhufte akka TikTokiitti akka miidiyaatti dhufte malee akka shari'aatti hin dhufne bara. Ay. Isin akka TikTokiitti dhufte sun shari'aa kaan lafeeraanu. Shari'aadhaan dubartiin akka isinitti gaafattu akka dubartii islaamaa tokkotti ulaagaa isaa hin beeknan kan itti heerumuu feetes kan fuuchuu beekus jechuudha. Malee isiin akka TikTokiitti dhufte. Amma akka shari'aatti dhuftee masaanuu kee ta'uu barbaaddu ulaagaan isin guutuu qabdu maal inni mee ergaa dabarsa akka yookaan abiyyi maglacaa dabarsatti maglacaa keenya itti rabbii sharafa kee ol qabe. Kan biraa kan karaa jirtu itti qophooftudha yoo ta'e malee isiin sun kanaas carraan itti gubatee bara. Ee ayyee kan isii takanii gubatee. Sun akka TikTokitti dhufte akka TikTokitti no jedhan. Ayyee takanaa karaa jirtu maglacaa keenya akkamitti dhufuu qabdi si wajjin masaanuu ta'u. Anni maraadheen ani iccitii maaliifin hima maal na dhibeeni kan shari'aa beektu ofiisiitii haa dhuftu yoo isiin ulaagaa shari'aa sanaan dhufte anuuttan hima ani diduuniif diduu dhiisuu waan biraati. Garuu isin akka warra akka TikTokitti dhufe akkuma TikTokitti deebifnaafi. Fakkeenyaaf warra akka shari'aatti dhufan immoo nuti ilmiin xixinnoon garaa naman teessu hin jedhinaati. Akka shari'aatti yoo kan ol baafnee namaa kan himnu wallaalellee akkaataa itti jiraannee jiruu kan keenya finnu hin beekna. Diinii kan keenya irratti jireenya kan keenya irratti akka itti jiraannu hin beekna. Kanaafuu sun carraan si akka TikTokitti gubateera rabbi jireenya siitiif. Mucayyoo kun keessan na jala janaa bunnoo tiyya naan jedha maaree tiyya naan jedha walii bilbilaa geemii fa'aa waliin yeroo taphatu naa bilbilee wajjin dhufnee taphannaa gina isii jettu sana ta'e maal feel goote? Of ajjeesuu fa'aa baduu fa'aa yaadne sammuu kee keessa hin dhufne. Maaliif yoo ajjeesa amma waa karaarraa si jala jalaadha maal utuma wamti fedhe dhufe iyyuu. An haadha seenaati. An bar kursii jalqabaa irran jira waan ta'eef homti niqniqqi na godhu hin jiru bakka kan kooti yoo taate ta'uu baatte illee yaani sun waan nama hin jedhu hin qabu. Isin qabsoo haadha seenaatiin hin dhufne silaa kan isin dhufte akka intiniitti lammaffaan taa'aadhumaan dhufte malee. Bakka keelleetiin hin dhufne isiin amma warri si garuu warri si jala dhufanii haasaa daddarbataa turan hin jiranii. Isiin ammoo isiin akka dhuunfaatti sumaaf goosse namni biraa immoo namni waan baay'ee haasaa ture hin ture. Ani achuma jala taa'een dhaggeeffataa ture. Hundaa dhaga'eera. Isii ifa baaftee asliin jaalladhe jette san wayyaa warra wama haasaa turan irra haamami. Habiibti maalish. Tun ofirraatis Warra mucattiin ganda isaatii tanatu itti aanaa sun jimmaadha jedhe sanitti aarteeti. Ee bar kun isiin kun jedhee bar tokko akkana jedhe. Isiin kun asliin eessa? Asliin Oromoodha. Oromoo keessaa eessa? Inni Arsiidha. Ayyee intalli kun eessa jedha beektaa tokko jala taa'ee. Kanaafuu warra bultii nu diiguudhaa kan dhufe warra akka dhiiraati. Dhiira fakkeenyaaf maqaadhaa biyya guddate keessa ta'a. Waan akka inni yaadu hin beeku ani. Kun utuu biyya jiraanne bar halkaniin mana nurratti guba ture. Guyyaa dhiisee. Ajaa'iba wallaahi. An namticha sana bakka utuu waan haadha manaa kee ta'uu baadhe wallaahi isa dhugaa rabbi nan arrabsaani. Dhiisi bakka dhiisi. Eenyu haadha seenaati. Jaartii namaati. Inni ofii jaartii takka hin qabu bara anatti nama buuruuf akkasitti haasaya. Sanaami kan na dhibe ofii isaatii dhiira maan fuudhin ishee gammoo fuuchuu hin dandeenye maaltu waa'ee akkasii keessa isa galche isa haasofsiisa. Na ajaa'ibee bar. Jechuun kun ani dooktoriidha miti ree dooktorii ofii kana humna ol waan jaalatuuf bakka jaartii lama sadi itti fuudhuu barbaada ta'u ofiitti fuudhuu barbaada doolaarii kana. Sadii itti fuuchuun rakkoo miti inni maal jedhe bar. Inni bar kun Arsiidha isiin kun hin barbaachiftuu jedhee bar. Tajimmaa sun Sanarratti maakiidhaan kokkee wal qabatanii. Maakii sukkaara 100 galee maal asii gootan jettee dhufte. An dhiisaa haa fixatuun jedhe yeroo sana qofan koomentii barreessee iyyuu hunda'u. Meetaawii taatee barreessite. Bakka namni afaanitti dubbii qabnaan dhiisaa haa fixatu waan garaatti qabateen jedhe. Dhiisii jette ahaanii. Dhiisin. Amma gaafa Ameerikaa deemne yoo nu simachuu dhufe hoo hin dubbifta mogadoo itti qabattee jirta namicha sana. Indee kana rabbi ija kootiif ija isaa walitti hin argisiisi yooma qiyaamaa yoom. Indee maaliif seenaas baatee goosse wayya. Isiin hamaa wayii hin dubbanne bakka. Haadhi jaallatte jaalladheera jette rakkoo mitiin. Indoo wal galiiti yaada kennadhu naan jedhaa turte isiin. Kun maal jedha? Sun ammoo maal jedha? Bakka waan duraan hin barre bicha akka nama biyyaa bahee hin beekne akka nama kutaa keessaa bahee hin beekne itti dubbataa ture. Hundaafuu ani wanti sii dhaamu ati biyya Ameerikaa jirta. Nu warri biyya Arabaayyuu sanaxxallee jirra waan ta'eef yaada akkasiirraa ol guddadhu. Taphni jettee ergaa kun itti duree doktoraati akka pirezidaantii waan membu. Firaan qabdu maali fira? Firri koomentii barreessaa. Firri akka jiru koomentii barreessaa. Koomentii jedhan barsiisaa jiranii. Koomentii jaratti kun no jedhi jedha kun yes jedha kun bakka bashannanaarani hadha. Guys, amma Adam taappii godha. Taappii godha. Mee gurbaan deeggarsa seenaa natti boruu dadhabsiisu san kootu jimmitii tana jala na tumika. Jaartiin ishee irraa godha akka deeggarsa galtii seenaatti irraa naa oolu kan isa kan isin jedhu. Amma leenca naa kennu. Mucayyoo warra jimmaa tana akka takka nu shan itti godha. Jaartiin. Itti godhaa fidaame. Wallah kootu leenca naa kennii dadhabee ari'aa ofirraa. Itti shan godha jaartiin. Bar kun utuu waan obboleessa kan kee wayii ta'eeti yeruma san bakka caammaa malee gadi ba'e jechuuf ture bar. Utuu biyya ta'e faa kanaas. Haasaan nama hundaa keessa kan isaan na ajaa'ibe wallaahi kan seenaan ol baatee boosserra. Bakka kan nama hunda keessaa kan na ajaa'ibe isa dhugaa rabbi utuman du'e utuman jiraadhe namni na ajaa'ibe isaanii. Maaliif kan koo haafu namuma biraatiif biyya Ameerikaa keessa taa'ee nama kana yaada akkanaa dubbachuun isaa dadhabina sammuu qaba. Mana barumsaa wayii galchaa bakki itti utukeettii baratan hin jiru. Hin jira amma biyya kana nu sinfinnaan maaf dhufnee asirra teenya malee wallaahi hin jira bakki itti baratan hin jira bakki kaffalanii baratan hin jira. Innaa seenaa Ijoolleen shar itti naa godhaa jirti miira keessa ba'a seenaa hin qata kana hundi. Dhiifama si gaafatti. Aboo yaasminiin itti shar naa godhaa. Kunoo kaliifaan fa'aa achi na qaxaqqaxaa jirti. Deeggartoonni warri jaartii takka takka taa'u barbaadu achi dhaqe laa ilaaha illallah. Aboo warra asliin haa dabalatu jedhutti share naa godha. Rakkadhanii kun gubadhe wallaahi. Okay, fida. Mee itti share godha dhufee leenca naa kennu. Amma ari'aa ofirraa Leenca bakka maalii kenna? Leenca sammuu leenca harka ittiin leenca kennutu qabaate sammuun isaa waan akkasiin dubbatu ture. Kun nama leenca kennu natti hin fakkaatu. Kan adabbii fudhu dhufe kunoo dhufeera. Inshaallah mana yoo inni harkisee sii fedha rabbal kaabaa adabbii gifti isaatiin fudhadhu. Kaliifaa koo galatoom ulfaadhu. Mee galatoom wallah. Doktor Atamma isaa qoosaan qoosaadhaayyuu sheekka maali seenaadhaaf ijaarsa walitti araarsuu dadhabanii ati amma jara lamman keessaanillee haa ta'u nama itti ergiteellee haa ta'u walitti hin tini jedhi walitti haraarsiin hin bultiin jedha. Abbaan manaasiillee jeeqamee jira. Akka carraa piraankiin godha jetteeti xiqqoo miira keessa galtee boossee abbaa manaattillee daangaa dabarfatte. Rabbiinis rahmata dhibba uumee 99 akiraaf lafa kaa'ee tokko duniyaa irratti buusee sanuma rahmata waliin gahaa ittiin jiraadhaa waan jedheef walitti araarsaa amma isa dhugaa. Amma inni ilmoo dhiiratti waan an jara jare faa se'uu mala. Baalish hin deennu afaanumaan asirra haasayamu keessan hin jara jara dubartii kana ergaa dabarsiisaa ergaa kee dhageeffatee araaramu. Yoo bultii isaanitti yaadde. Gara kanatti asliin asuma irratti haasa'a malee isa dhugaa dubbachuuf wanti inni keessaan ittiin haasa'e hin jiru. Isiin ammoo bakka akkuma nama kamiitu mumkin ajandaadhaaf as baate taha. Ajandaan warra Kaayiroo kun isinii bar isin warri Kaayiroo kun bultii namaallee diigdani. Isin warri Kaayiroo dhaggeeffadhaa biyya garaa garaa deemee muuxannoo garaa garaa mudannoo garaa garaa qaba. Waan keessa gale kana akka itti keessaa bahu beeka. Ijoolleen keenya miskiinonni kan biraa ammoo jararraa kooppi gootanii bultii kan keessanillee hin diigina akka hin taanettillee dubbattanii maatii keessaniif bultii kan keessanittillee qilleensa hin seensisiinaa. An kanan isinii dhaama wallaahi. Kanaafuu an amma bilbila isiillee naaf ergitee turtee na dubbisillee naan jedhaa turte. Anaan illee walii barreessinaa bara. Yookaan ana Inni wajjin connect qabdiyyuu miti isii walii barreessaa turte. Waliin barreessaa wayii walii barreessaa turre. Hammeenyaaf hin dhufne isiin bakka akkuma nama kamiitu piraankii gochuu dhufte. Isa Oromoon piraankii walii galtee gootullee hin barreessiin amma. Miskiinni akkanatti bultii of diigdee kanaaf amma bultiin isii akka hin diigamneef yookaan ani Sheek Kamaaliin nan dubbisaa atillee taatu waliin dubbadhaatuma walitti araarsaa dhugaa. Anaaf isiin wal janajjanuu dhabuu akkamitti beekta? Ati paaswoordii silkii kiyya beekta moo akkaawuntii kiyya silkii keettara jira? Ibsa godhiif as jalaa gowwaati maalitti quba qabdaa siin jedhaa jira. La akkaawuntiin ana akkaawuntiin harka jiraatu jiraachuu dhabus jaarsi koo eenyu naasaaf eenyu hin haasofne nan beekaani. Kunooti asliin anis haati seenaa kunooti jechuudha. Inni lammaffaa immoo akkaawuntii silkii tirfii irraa hin qabna. Inni kan koo hin beeku, an garuu kan isaa nan beeka. Kanaaf Ani kan kee beene, ati maaliif kiyya baratte? Bar gabrummaa keessa jira yoo ani isin jedhu dhugaan seetanii na gubdee bar. Intaloon kun na gubdee kiyya dhugaan seetan laala. Isiin akka passwordii kiyya hin beeyti, an kan isiin beeku. Ani amma silkii isiin beeku walla isiin kiyya hin beeku. Gubadhee baran. Aboo seenaa sannaa fida bakka namichi gandaa Adabbii ajjeesu. fudhadhu, dooktor. Kiyya. Adabbii tokkoffaa. Adabbii tokkoffaa laa seenii dhiisi. Adabbii tokkoffaa seenaadhaaf abbaa manaasii walitti araarsun akkasii wayyu jarra kan keenya wallaa asliidhaa wajjin wamatta kan qabune. An asliin na bira jiraafis miti, isii isaati ani aanaa wajjin walii barreessaa turre. Aslii waliin akkuma nama kamiitu taphatanii turanii, san booda leenca kamiitiin kennannaan taphachuu walii barreessaniiru. Efroon obboleessa keeti ishee. Sanaan ala waan biraa walirraa hin qabanu, waan biraallee walitti hin qabanu. Gaafa isin akka carraa dhuftee boossu sana immoo nu asii gaddarra turre dhugaa dubbachuuf. Tokkoffaa asliin dhukkubaa ture. Lammaffaa immoo gadda guddaatu nutti dhagahame. Akka Oromootti sila akka TikTokiittu gaddarra turree bari isiin dogongora guddaa gooteeyyuu. Boo'aa turte mana nama biraatti gaafa asliin dhukkubaan jedhee mana kiyyaatti gastii irratti himu. Mucaan kun gaddaan bo'aa turteyyuu. Gaafa Bilaal asii harka Arabaatti du'u sana Rabbi rahmataa godhuufi. Asliin achi ture, taaziyaa irra turre, womaa isii quban qabu ture gaafa sana. Anuu nama share natti goonaan dhufee dhaggeeffataa ture kanuma. Gaazexaatti gootan namaa jirti ammallee. Kanaaf Adabbii kee himadhu. Adabbii tokkoffaa seenaadhaaf abbaa manaa walitti araarsi, kalaas isiin bakka prankii dhufteeti commentii Mana dubbisii. 1.5 miliyoona jala dabarteetti ni jaarsaaf jaartii walitti araarsa hangoo na teeta. Adabbii lammaffaa. Onni takka inni wallaa kennee kennee. Onni takka na kennee. Oh, mangisti. Ililli 10 naa dabala. Onni Welcome. tokko naa kenna anaallee. Adabbii lammaffaa doktor Ililli 5 naa dabala. Ampooliin isa biran jiru. Welcome, welcome, welcome yaa garee. Amma kataqqannee si mooname. Na harkaa baata. Maaliif blockii godhaani maa yoomti blockii godhu blockii waa irraa nama ittiin jechuu hin danda'u bara. Kun yaada dadhabaadha wallaa blockii nama godhu jechuun. Ara naa kennaa maal ture yoomti nama gaafatan sun yoomti namaa kennan waayinee hankoon gubate doktor namaatte bakka ammoo. Qaxaxamuu qabdaati. Sheekkamaan kunos si jala jiran himti. Sheekamaan leenca ol darbaame. Triple ነው አሁን። Any gift sadiin. Any gift sadiin. Tripliidha sunu na jala dabarfateen. Abbaan utuun taa'ee waa'ee seenaa dubbadhu lafti natti dhi'een asii. Maaltu si galche waa'ee namaa keessa? Ati akkamitti mana 1.9 miliyoonii dhiisii araarte naan jetta? Mana 1.9 miliyoonii akkamitti dhiisii naan jettaati? Kaliifoo, Kingo, Red Fox, thank you. United galatama gaa. No. Seera eenyu kun mucaan namticha dheengaddaa dhufe. La, kun biraa. Kun ijoollee biyyaatti Red Fox jedhanii. Seeni isi mami. Wayi fira dhabuu, wayi fira dhabuu. Qabnaati bira. Ijoollee adda jannatanii as jiran kaliifaan faan. Adabbii sitti muudamnaan dhufanii barka yaadabame dooktor. Himi. Adabbii tokko akkam goota ree amma dukkana keessa jirta akkamitti si adaban? Afaaniin jedha waan barbaade. Afaaniin adabu. Sheekkamaan kottaa gara kanaan commentii barreessaa. Sheekichi qaban waan horii ajandaa kanaa kan uumeeti maraachee oolanidha. Ka ajandaa kanaa seenaa wajjin mari'atee bultii ta'e diigee oolee isaaniiti. Sheekichi qaban waan diina keessa. Arrabsaa turte jedhanii yoo adda viidiyoo isaanii tokko dhaggeeffadhe garaan na nyaatan. Isaan walitti araarsuuf walii gadi fiiganii isiin immoo gaafa mana irraa fudhattee maqaa kootti deebistee kaate isiin abbaan manaa isiillee sheekkamaan illee blockii goota gara hundaan. Gara hundaan blockii goota sheekkamaan illee. Adabbii sadaffaa. Adabbii sadaffaa sadaffaa tokko himee bar tokkoffaan sheekkamaan walii wal taatanii walitti araarsuu. sana irraa fuutee maqaa kootti naa deebisu. Sadaffaan gaafa manicha irraa nu fuutee kaate block gootaan. Eeballeetti ijoollee. Bakka jarjaree manicha irraa fuudhee ka'eetti ni block godha. Tawwayya. Hamsaa bitaan. Mana 1.9%n bitameen qaba Adaamaa keessaattee bara hin dhageenyaati. Hin qabdu jedhan garuu. Wallaahi. Wallaahi. Abboon sun kan ilmaanii sii tiree maal yoo qabaatte illee rabbiin keessa Red Fox. Mangistii kiyya. Rabbi umurii sii Rabbi duniyaan wal qabda jecha kennu wallahi. Dr. Khalil Olo. Hayyee, amma walaagumu wal qaxxaan amma yoo namoota itti qaxxaa na qaxxaata yoo mo'ee yaada baay'ee. Karee maatii namoota kaasimaa. Ani hin qaba itti haanii. Kan haanii san amma maqaa seenaatti deebisiisiif. Haaniin na jaalatti, garuu ani hin danda'u, akka malee furdoodha. Ani yaada dubartii furdoo hin danda'u, dhiisi. Hin shakkiin haanii. Wallah, akka malee guddatte. Haanii rabbii kiyya jedhee eebbise dhiiseera. Duraan baay'ee wal jaalanna. As ba'i boo'i haani. Adabbi tokkoffaa haaniin as baatee haa boossu. Haanii dhiiseera, ani hunda xiyyaa dhiise. Haaniin akka malee gabbataadha, guddaadha. Obbolino lama naa kenna, Khaliifaan achi tare. Amma nu adabsiisuu adaba, obbolino lama naa kenna, Khaliifaan as jalaa bahee achi as nu garama. Obbolino naa kenna. Kennaa keessa duraa naa kenname amma. Naa kennaa namoota Amma hin adabna wallahi. Irra qabii kan isii ofirraa kafalle. Guys, nama 2400 kana keessa namni obbolino qabu hin jiru. Ara bomboniinoo naa kennaa. Subhaanallah, uummata Ana akkana bira garaa illee jira. nama 700 jira, garuu naa kennuun Red barbaada. Fox Kennuun naa kennu. Mangistii biyya kunoo kaachifaa achi dhaqana. Ilbar fira kooti wallaa. Haa qilqooy, dubartiin biyya Suudii kan maal irraa hin dhatiin haasen. David David Haa kennu. Noora Nurraa qabadhaa. Red Fox. Akil miskiina bar. Haaqil miskiina wallaa, biyya Saudii ta'ee haadha seenaatti giiftii kenna. Galatoom, ulfaadhu haaqil. Guys, David David. Alhamdulillah. Amma si mo'annaa bakka. Amma si mo'anna. Abbii godha bannataa jira 400 kana taappii nuun jijjiirra. Tap tap godha warri mana kan kooti. Silkii yeroo sadi kumaan tuttuqaa. Amma comment booda barreessitanii dubartiin Saudii warqiidha. Anwaa isaatiidha hin jenne bar, warqiidha wallah. Dhiirri keessanuu warqiidha. Maaliif beektanii waa hunda irrattuu maashaallaadha isin. Akka haflaa godhachuu minaamin dhiiftaniiti saba keessan gargaartu. Maashaallaa, hin hojjetattu. Nu mo'aa jirti. Qabne jabaadhaa kunoo. Argitanii, taappii qofaan na qabaarra. Tap tap godhaa, tap. Seenee murteechi. 800 qofaan nu dursiti. 800. Rabbi seenaa nurraa hin jiru. Waa Hin moona xiqqaa inshaallah. godhaa. Jabaadhaa, hin moona. Moonee adabamuu qabdi amma isa, dhugaa rabbi adabamuu qabdi. Tapha tokko adabnee bar. Karee moonellee ofirraa wal buusiifne, garuu isiin nu moote. Anaa sana isaa turetu nama isaa soo giiftaroonni na jalaa badani bannaa taatu waa'ee seenaa sana moo. Sanuu dhuftee maqaa mucaa kootitti moggaafatte. Anuu bakka maqaan isii seenaa wal fakkaatu san na dabbare, sila baay'ee jedhan jira. Mucaan isii manaa ta'e sitti fakkaattisa. Red Boxii koo Mangistii. Kan jalaa dabarfateen bakka seenaa. Tap tap godhaa, haaniin kun yooma tap tap naa goota, ati comment barreessuu dhiiftee anaaf jalaan block godhaan bakka. Tapha kana hamoonu. Hamoonu. Sekendii 30 noofi hamoonu. Mooyuu qabna guys, waa xiqqoo nu dursiti, jabaadhaa. Xiqqoo miti, tap tap godhaa, tap tap godhaa, al tokko comment dhiistanii jirtu. Jabaadhaa, waa xiqqoo nu dursiti, moonee adabna walla. Guys, ani garuu viidiyoo bayaa jiru, taappii godhaa, hin adabna, itti bashannanuun barbaadu, uummanni kun hundi sila maal? Laa ilaaha illallah. Shabaab, timing. Wayne asii bira qabdu. Moone mon mo'aa jira sila. Wayya nu mo'ee. Kaya namni hundi. Kaya lafa. Firefox. Mangistii, thank you very much. Adabbii tokkoffaa. Maal sodaatee dhuma eeggatee maa kennaa? Wallaahi class jira amma bakka simmii dhodhee taa'e malee. No, kun nama sodaatu miti. Hiriyyaa Joe Biden walla. Nama sodaatu miti. Dhumarra sii kennaa yoo hundaafuu bareedaayyee. Himadhaa kaa doktora adabbii keessan. 16,000 reefti ijoollee keessa rifachiisee. Irratti sii kennee bar. Hai. Eh? Triple irratti sii kennee bar. No, kophallee hima kennama. 16,000 maal makiinaa diimtuu lama. Adabbii tokkoffaa. Ayyee. Adabbii tokkoffaa doktorii kiyya jetta. Ayyee. Sii kana rabbuma si mi'eesse. Shari'aan haga afuriiti tasi jaalatte hunda fuudhii siif eeyyameera. Shamarran kennallee anaaf jettanii yaadina koottaa itti heerumaa jette yeroo shan. Akka ijoollee qareenyan. Maal ati bar dubartii baay'isuuniif lukkuu qe'ee keessa baay'isuun tokkuma. Hin jettaati afaan keetirraa haa dhagani akka qirin jenne haadha seenaa oomi namni Ansi akka an bar haadha manaa keeti siif yaaduun dirqamaa bar. Hai. Naa yaadini jedhi adabbiidha kun maal si kan. Maaliif si yaadne? Waan si yaadne baasa sitti heerume waa xalaata mana kaatteerta maana haadha manaa keeti si yaaduun kan koo dirqamaaniin Maa na nyaatti yoo dhufte na nyaatti yoo dhufte dalaga masi gargaarti. Dalagaa maaliin na gargaarte? Alhamdulillah, nu fixannee kunoo waliin teenyee bashannanaa rakkoo ama isaanuun jiraatte sa'a kam si argadhaayyuu. An xalaata kan kee miti beekta kan dubartii mana keessa baay'attee itti bar mannuun xaragamuun beektu ati kan. Mee mana nama sadii lama taanaan mana keessa wamti tolu hin jiru bakki dubartiin baay'attu maaleesh asirratti isa kan adabbii keessa. Adabbii lammaffaa. Ati sammuu keessa regulate godhi. Adabbii lammaffaa. Ayyee. Seenaa profile kaayata sa'a 24. Seenaa koo moo? Laala tanaa bootte kan takka namni naa boo'e hin jiru prank illee ta'u. Auzubillah. Maal abboo gaafa isin duute iyyuu irraa bu'ee saniidha asii kaffala abshir. Ara abaaboo dhabu maal gaafa taara naa kenna. Gaafa achi barbaaddan boon beeku. Obboleewwan dabala. Gaafa isin gadda wayii qabdu yookaan gaafa nama wayii ta'e. Bomboliinoo takka naa kenna bomboliinoo hafe maaf beekana ta'u. Bomboliinoo. Bomboliinoo naa kenna. Bomboliinoo. Basii koo bomboliinoo guutumee. Naa kennaa dhume daqiiqaa. Bomboliinoo bomboliinoo. Daqiiqaa naa dhabbi naa dhiisaan jiru bomboliinoo naa kennaa. Wayyoo naan banamne. Adabbii sadaffaa. Yaa sinneen gadi. Seeni maal balleessaa akka maama? Inni maali silaa? Kootu adabbii sadaffaa. Sila. Ayyee bakka hin balleessin. Maal jette doktor? Mangistii. Rabbiin duraan bakka bitaa kennu maammee Red Fox follow naa godha hundi keessan. Red Fox follow naa godha. Maal darbaa kunoo 1600 qofa qabaannillee. Namni 2000 asii darbu Red Fox follow naa godha. Hunda dandeessanii ijoollee kiyya kun yoo uummata haala baratu. Subhaana Allah. Amma abaaboo afur kennaa. Ilillee afur nuu kenna. Salaamataan deebiftuu. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Hundi keessanuu qabaa jirra. Aarii qaba jedhii warra salaamataan deebisu. Abaaboo. Isinii hin banamne silaa. Keessatti bade sagalee jira. Abaaboo guys. Guys ababa. Ababa lama namni biraa. Namni biraa tokko. Garuu warri taaptaabii daddafaa nama mataa jirani. Taaptaabii no. Let's go, welcome. Double ነው double ነው እንቅጣት። Adabbiin kumaanii nama hoosisaa. Kuma guutaa hidha kuma guutaa guys. Kuma guutuu ni gabi maal ta'e. Alhamdulillah baga sagaleen keessan achi fagaate. Mees godhe biraa ta'e. Guys kuma guutaa hidha dabna. Suuraa jaallatamu, suuraa dhiiraa jaallatamu, yeroo dubartii jaalatta. Ani immoo yeroo jaaladha. Yeroo ati dubartii Dhiira. Ati maaf yeroo hin jaaladhu jette? Yeroo jaaladha. Yeroo sun jala jalatanii Iyya bir. sanii jibbita. Maaliif? Maali jala jalee? Maa biyya godhiifte. Tap tap go tap tap. Tap tap go tap tap go cha cha go. Hin qabdu bas hin jaalata. Oromoo hin jaalatu. Kuma guutuu jedhanii. Kuma guutuu ababaa aadaa duudhaaf kan warra adda addaa. Yaa Rabbi. Oromoon hin jaalattu. Kuma guutaa fi bal'aataachuu haadha. Kuma guutaa taappii godhate. Haa adabdu taappii godhaa kuma guutaa fi. Kolfaa jiru. Masii taa'ishii. Masii harka wal qabannee waliin guddannaa. Thank you. Habibi. Habibi Masii heeri. La isin habibti amalee inni isin dhiiraa miti bar. Habibi Masii, thank you. Habibti habibti. Yeah, Masii, my love you. I'm from Ethiopia. You are from Ethiopia? Wallah? Masii, come on, you from Ethiopia. I love you, Masii ko jedhin kunoo giiftii fi kennite harka ol qabate. Mama Adam yam. Adam yamma Masii ko jedhin. Habibti tokkoffaa. Nuti rabaan. Sitti Hin guba Iskiimo. yookiin kee ni guba. Habibti tokkoffaa. Aywa. La buduraa dabalta. Ayyee. Adabni lammaffaa. Ila bishaan dhugeetti fixee adabbii lammaffaa sadaffaa beebii fidda. Beebii bareedduu. Feetu moo obboleessa feeta? Obboleessa moo obboleettii feeta? Obboleettii. Seenaa. Bareeddatti bakka abbaan seenaa. Lammaffaa hoo? Maal tap tap si godhaa jiran? Yeroo kun argame. Amma baby obboleessa moo obboleettii feeta seenaa baby sii fidaan? Obboleettii si jedhee bari. Ati durba ammallee durba feetaa? Ani dhiiran fidadhaani ati baabaa jaallatta waan ta'eef kan na jaallatu fidachuun qabaan. Lama taatanii mana keessaa na gubuufi? Hin ta'u, ani dhiiran filadha. Aniyyuu dubartii fida. Kan si gargaartu moo? Baby. Ayyee. Hai, best of three hin jenne sila seenaa. Best of three taphanna hin jenne. Kanallee nama siif na adabamu. Ayyee marti adabbii kan kee bishaan dhuguu. Adabbii lammaffaa Ameerikaa deemnaa waliin baaba walii fi illee. Ayyee. Adabbii lammaffaa Ameerikaa humna kamiin jiru? Softee manatti uffte. Adabbii sadaffaa. Koppii. Ayyee. Maal baabaan kanaas mataan isaa irraa dhume ka Hamzaa uffatu keeppii. La akka tola haa. Maal jaatta? Maal jaalatta? Keeppii. Keepiin jaaladha. Maali? Adabbii tokkoffaa bu'uura dibattu. Adabbii lammaffaa lafarraa galtu. Bishaan bichoota bishaan qofatu. Bishaan burcuqqoo tokko dhuguu. Five. Five. Bishaan mana. Ati maal dhugdaree booda? Wantaalee. Ayyee. La bishaan burcuqqoo guddaa tokko dhugaa ayyee. Five. No, five jedhani jedhani. La five hin ta'u. An maal? Booda si dhumte gisee amanaamee bishaan jedhani. Ilaalaa booda gisee amanaamee dhumte. Taabdii godha. Seenaan mana dariiftee deebiin naa jette wallaahi gaabbite hin tuqin taree. Daa'ima kun ogilee mana jiru hin tumtu. Maal jettee? Ati adabbii dinnaan ziyaara amma booda akkam si goo yoo mana bayoo jennaan mana na dhiiftee deebiin booda natti yaadatti naan jette. Gaas taabdii godha. Mana galchaa. Taabdiin hin jiru. Taabdiin hin jiru. Qoy qoy. Inni kudha bishaan dhuge akkasitti. Ayyee. Lakkaayaa tokko tokkoon dhugaa ayyee. No, bishaan walaa jirti. Sadii jedh sadii. Wallahi bishaan walaa no jedhee. Xiqqaa kabiraa buufattee jirti. Afur jedh. Sirrii. Galata Adabbii beekamaa seeraan jedh. dhugai. Adabbii seeraan dhugai. Adabbii seeraan dhugai. Kan bishaanii dhumeera habiibti ayyee. Buduraan siifuu mana hin taa'u akkamitti maa akkamitti. Dhara namoosisaa warri mana kooti garuu namni 400 wayii kun tap tap naa godhaa. Guys, taappii godha. Adabbii seeraan maal godhatee Bomboliino. Kutana jala seera jedhi. Sorry, jedhi maama na ishee. Waami sorry jedhi. Kennaa. Afaan tuna miliqxe sorry jedhi. Sorry jedhi. Jedhiin kan argisiise. Sorry jedhi. Lama ani Inni sorry jedhi arraba akkana boqota. Ishee jaalin jedhee godhatti. Maal? Ushaan fokkata irraa godha. Goolkee. Good. Good shit. Not good. Inni keessan qabu kalaas taakkamna godha. Jarri illee firan qaban. Nu fira hin qabne guys, kuma guuta jennee taate. Ara warri na jala jirta waa na darbadhaa kuma na seensisaa. Babi, babi, babi. Habibi. Habiibti ana. Habibi. Makiina kan qulqulleessaaf yaane namoota haarani warra achi maalif masalaa. Garuu makiina kan qulqulleessan. So much. I love you, Afeenuko. Wallah. Asliin block na godhee baga si. Guys, daa'imni maal ta'etti ofirraa deema. Comment keessa daa'imni dubbisuu itti jirtu. Dubbisuu beektanii? Maalloo waan humna keessanii itti malee maa barachisan? Miti. Miti koo keessan. Naa gaafadhu. Maafin si gaafadha baga si block. Bakka hundaanuu si haa block. Ani atamma tap tap godhi comment. Finneera. Rifadhee bakka na dhukkubee gaafa isin dhuftee boossee sanaati jechuudha.